Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jara keenya, waan takkaan akka itti uummanni keenya itti galaafatamu jiru, akka itti ijoolleen teenya itti nyaadhamu jirtu, shurxaan akka itti nama gubbaa dhuftee nama qabu jirtu isin garsiisa. Viidiyoo tana Messengera ta'us, Facebooka ta'us, waanuma fadhee ta'us share waliif godhaa, naman arkin garsiisa. Facebooka ta'ee, Messengera ta'ee, share walii godhaa viidiyoo tana jechuudha. Akka isaan itti nama keenya bikka isaan jiranitti jawwaalaan gubbaa dhufanii, akka nama locationa ergeefitti bikka inni jiru hay jaanii kaasan itti isin garsiisaa jechuudha. Akka itti lakkoofsan wajji fayyadamaa, akka nama locationa qabutti lakkoofsan akka itti firraa cuftan isin garsiisa. Duramee viidiyoo akka itti nama qabu jiranii isin garsiisa, akka itti akka locationaatti nama gubbaa dhaqanii, jawwaala laalaa nama gubbaa dhaqanii qaban. Viidiyoo tana naa wajji laala. Gabaabdumatti viidiyoo tana ni arkitan jee yaada. Laal, jawwaala qabatee gubbaa dhufee jechuudha. Unola mucaan kun akka itti dhokatee chiikaasan ni arkitan. Akka locationaatti akka itti gabaabduun tana bira isin dabarsa. Tana arkitan jee yaada. Viidiyoo tana share waliif godha, ummata hin arkin, naman arkin garsiisa. Tanaas laalaa, kun laal, mucaan bikka itti dhokate laala. Jawwaala laalaa, akka locationaatti ka gubbaa dhufe laala ummata kana. اطلع اطلع. Ni arkitan jee yaada. Gabaabdumaan karaa wantaa isin ceeysa. Abdii ishaa kunis akka itti galaafatame laaluu dandeeysan, akka itti jawwaalaan gubbaa dhaqan. Abdii ishaan kun bikka inni jiru laala, manni inni jala jiru laala, eenyu as nama sana boolla keessa galu laala. Gabaabdumaan ummata keenya, jara keenya, waan isin garsiisu kana share godhaa, wal dhaqqabsiisa. Lakkoofsa isaan itti nama hordofu jiran firraa cufuudhaaf waan gootan, urjii gootan, sulama gootan, 61 gootan, urjii itti deebistan, achi booda 400 gootanii jechuudha. Irratti argitan murabbaa gootanii akira irratti. Jara keenya, sirritti hordofaa, viidiyoo tana share walii godha. Laal, anamma namuu na hordofutti hin jiruu jechuudha. Silaa namni na hordofu jiraatee, silaa jarattiin na hordofu jiraatee, raqama as gubba raqamaatu mul'ata. Namuu na hordofutti hin jiru jechuudha. Namni akkana gootanii raqamni isin gubbaa dhufe waan godhuu qabdan, waan gootan isiniin garsiisa, akka itti firraa cuftan raqama isaanii jechuudha. Likkitti viidiyoo tana ummata keenya share godha, namaan harkisin garsiisa. Sun lama gootan, 002 gootan, lakkoofsa lama sun lama irra bilbiltan, akka nama bilbiluutti irra dhoytan. Kunoo an namni na hordofutti hin jiru waan ta'eef, amma akkana gizee gootan isinirraa cufaa jechuudha. Namni lakkoofsa gubbaatti ergitan akkana gootanii firraa cufuu dandeessu. الله أكبر. Allahu Akbar. Viidiyoo tana share godhaa, Facebook irra ta'us, Messengera irra ta'us share godhaa, uummata keenya dhaqqabsiisaa. Kanumaan isinin jaa. Waan takka waan harkan laazima wal dhaqqabsiisu waan dirqama nurra jiru ta'eef, nama keenya akkana galaafachaa jiran viidiyoon isin tana dura isin argisiisas argitan jee yaada. Ijoolleen tun akkasi galaafatamte. Share walii godhaa, uummata keenya, isinin jaalladha, nageetti. Hedduu takka isin jaaladha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Viidiyoo sirriitti argitan jee yaada. Share walii godhaa, Facebooka ta'e, Messengera ta'e, share walii godhaa, naman arkin dhaqqabsiisaa.